Attamoltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya oduu har'aaf ana jaallanne gammadaati. Itoophiyaan torbanneen sadiif cuftee kan turte tajaajila intarneetii hanga tokko bantee jirti. Kunis ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa booda hokkara uumame sana booda. Aangawoonni akka jedhanitti mootummaan dhaamsa miidiyaalee hawaasaa irratti dhiyaatan caalaatti hokkara biyyattii keessaa hammeessu jechuun cufe. Gareen intarneetii to'atu kan Netblocks jedhamu kibxata kaleessaa galgalaa akka jedhetti tajaajilli intarneetii kanneen keebiliin hojjetan hangi tokko deebi'anii jiru. Garuu tajaajila intarneetii kan gama bilbila harkaan hojjetu ammayyuu akka cufametti kan jiru ta'uu ibseera jechuudhaan Mallaskaachuu Amahaa gabaasee jira. Mootummaan Itoophiyaa manneen qabeenya mootummaa ta'an kan aangawoota TPLF duraaniif kennee ture deebisee fudhatee jira. Dhaabbata nagaa fi nageenyaaf duraan daayirektara akka turan Sibahaat Naggaa, ministeera dantaalaa duraanii Siyyuu Masfin, ministeera daldalaaf industirii duraanii Fatlewarq Gabra Egzaabiheer, aangawoota mootummaa federaalaa warra manneen mootummaa keessaa baafaman keessaa ta'uun ibsameera. Konkolaataa mootummaas akka deebisaniif dirqamuun isaanii ibsameera. Miidiyaan naannoo jiru tokko akka gabaasetti aangawoonni kun mana mootummaan kenneef kana firoottaniif hojjetoota mana keessaaf oolchan jechuun mootummaan dubbateera jedheera. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kan maqaa qabsoo Jaalmarroon beekaman Kumsaa Dirribaa ajjeechaa weellisaa Oromoo Hacaaluu Hundeessaa duuba jiru jechuun kan mootummaan Itoophiyaa himate fudhatama dhabsiisee jira. Kumsaa Dirribaa akka jedhutti du'a weellisaa Hacaaluuf itti gaafatamaan mootummaa Itoophiyaati. Himannaa mootummaan dhiyeessaa jiru dhugaa aguuguu fi diraamaa hojjetamedha jedheera. Mootummaan Itoophiyaa dhaamsa bilbila harkaa kan marroofaan ajjeechaa Hacaaluu keessaa harka qabaachuu isaaniif ragaa agarsiisu qaba jechuudhaan haati Alangaa Muummittiin Adaanech Abeebee VOA'f ibsanii turan. Kana malees mootummaan marroon TPLF fi Masrii wajjin ta'uun tasgabii dhabiinsa uumuun Itoophiyaan hidha laga Abbayyaa bishaan guutuu akka hin dandeenye godhan jechuun himachuunsaa ni yaadatama. Kanarratti oduu. Mootummaan Itoophiyaa jecha Hacaaluu Hundeessaa itti gaafatamaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Gamdiha Jaalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa keessa jiraachuun mirkanaa jedha. Jaalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa tun hin dhara mootummaan waan ofii tolchifaan balleeffachuuf abbaa balleessa isaan itti taqatu barbaadu jira jedhetin VOA'tti kuwa jira abbaa langaa addaa Itoophiyaa dhiyootan jedhetti itti gaafatamaa waraana kunin tan keessa jiraachuun ragaa qabaa jedha mirkanaa jedha namoota Kumsaa Dirribaa yookaan ammoo Jaalmarroo dubbise kutaan jalqaba kuno. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa obbo Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa gaaffii keenyaaf deebii nuuf kennuudhaaf eeyyamuu keessaniif dursee guddaan sin galatoomsadha. Obbo Marroo ajjeecha artistii beekamaa Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatameef adda durummaadhaan kan itti gaafatamu qaama isin hooggantan waboo zoonii lixaa akka ta'e mootummaan ragaalee nan qaba jedhu wabeeffachuudhaan miidiyaadhaan ibsee jira. Kanaaf deebiin keessan maali? Ayyee namoo jalqaba irratti Itoophiyaan biyya Impaayeraa qaabiitti jigdee mootummaa uummataan beekamtii qabu hin qabdu. Garuu immoo gartuu hattuu biyya saaman yookaan isteet maafiyaas qawwee wal gurmeessantu jira. Kanaafi mootummaatu isin himate kan jedhu inni kun iddoo goggora. Lammaffaa irratti ammoo mootummaan ati jettu kuni caaba biyya kana keessatti karaa sirna paartii ta'uutiinis haa ta'u hidhannootiin falmiirra jiru keessaa dhaabni shanee jedhamu hanga ani beekutti hin jiru. Kanaafi waraana bilisummaa Oromootu himatame jechuun asirrattis dogoggoraa yoo barbaachisaa ta'e sirna waraana bilisummaa Oromoo jedhamee kan himatamu yoo jiraate deebii itti kennuutu danda'ama. Garuu uummataaf waan ifa ta'uu qabuu fi waa'ee ajjechaa artist Hacaaluu Hundeessaa irratti waa jechuu yoo qabdanaan jette isa kana jechuu nan danda'a. Artist Hacaaluu Hundeessaa artistii seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jaalatamaa kabajamaa keessumattuu ammoo waraana bilisummaa Oromoo biratti galaa waraanaati yoo jenne dhugaa irraa fagoo miti. Hacaaluu Hundeessaa yeroo hundumaa waraana bilisummaa Oromoo waliin quunnamtii gaariidha qaba. Dhiyeessii adda addaa sadarkaatti waraana kanaaf nama dhiyeessaa ture.
ammoo naannoo shaggaritti fi hojii waraana bilisummaa oromoo wal qabatu hojjechaa nama ture hojiin kuni kanasiin jechuun danda'u sababiinsaa hojiin suni hacaaluun har'a haati buyyuu malee itti fufees jira namoonni biraa jirantu jira waan ta'eefi kanasiin jechuun danda'u ammoo haa taatu hacaaluu hundeessaa seenaa qabsoo bilisummaa oromoo keessatti kan isa mudate kan kaleessa eebbisaa addunyaa yooseef gammachuu usmaayyoo muusaa fi kanneen kana fakkaatan akkasumas gama warra abdii keessallee hin jirre kanneen akka daraaraa kafaniifaa ajjeechaa isteet ispoonsarti ta'e uummata oromoo ittiin tuqan ilaalaniif dallansiisan mudatetu isa mudate waraanni bilisummaa oromoo artist Hacaaluu Hundeessaa nama ofii ajjeesuu hin danda'u Hacaaluu Hundeessaa isinillee kan bara darbe gaafattanii barana irra deebitanii dhiyeessitanii namoonni isa hordofanii fi doorsisanii eenyu akka ta'an himatee jira jarri hattuun yookaan maafiyaanii biyya qabattee jirtu kun ammoo yeroo darbe OMN waliin artist Hacaaluun interviyuu taasise kutanii hambisanii kan inni shaneetuna ajjeesuuf jedhe jedhaniillee waan isaan sobaa jiranii guyyoo waariyoo BBC afaan oromoo waliin interviyuu taasise irratti Hacaaluun himannaa akkasii himate hin qabu anis kutee kan hin hambise hin qabu jedhe sadarkaa kanatti adeemaa jira sobni kun ammoo Hacaaluu Hundeessaa kan kanaan dura doorsifamaa turee fi ajjeechaan irratti yaalamaa ture himate irra darbe yeroo OMN irratti interviyuu sana guyyoo waliin taasisaa ture dhimma siidaa Minilik ilaalchisee waan dubbate qaba Minilik nageenya isaas ilaalchisee namni kuni nama qubaa mallatteessu wallaalaa harree yaabbatee dhufee farda oromoo siidaa dabalee nama jedhamu hatee jedheetiniin akkasitti dubbate namoonni quuqaa gama sanaan qabanii miidiyaa irratti waan barreessaa turanii fi sadarkaallee viidiyoo of waraabanii keessumaa namni Yoonii Maanyaa jedhamu Hacaaluu Hundeessaa ninnau yedibbiteen tsagur laaccollinyi aalshissa jedheellee yedaffaa dhaabbatinaa hiyya baandi saamintu utti mallisuulleti Amaaraa Pireesi kan jedhamu ammas akkasuma Hacaaluu fi gatii hartasaa torbee tokko keessatti kenna wanneen akkasii akkasii gama kanaanii Hacaaluu irratti aggaamamaa turanii hanqifamanii dhokfamaniitu kan hin jirre unutti qabuun yoomiyyuu hin baasu ummatis kanani beeka. Garoo Obbo Marro hooggantuun waajjira Abbaalangaa Muummichaa Federaalaa Itoophiyaa Aadde Adaanech Abeebee tokkoffaa Abaa'o Shanee ka jedhame isin ta'uu dubbatanii jiru waraana bilisummaa Oromoo gama lixaatti jedhanii kallattiidhaan gara keessanitti kan isaan agarsiisanii gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin deemsisaniin artist Hacaaluu namni dhukaasuusaa poolisiitti hime Xilaahuun Yaamii yerootti dhukaasu Hacaaluu ta'uusaayyuu akka addan baafatiin garuu namoonni isa bobbaasan namoonni qabsoo Oromootti gufuu ta'an ni jiru namoota kana yoo karaarraa kaasne malee Oromoon bilisoomuu hin danda'u akka ittiin jedhan poolisiitti himee jira jechuudhaan akka isin itti bobbaaftanidha kan isaan dubbataa jiran. Namo Abaa'o Shanee jechuun waraana bilisummaa Oromooti jechuu maqaa nuu baasu akkamitti hin danda'u maqaa asii nameenyuun tikeetu maatiin kee kasii baase kan ittiin of yaamtu namni biraa ka biraa yoosii baase ni fudhataa jalqaba dubbiin kun maalii fi yoo waraana bilisummaa Oromoo himachuun barbaachise waraana bilisummaa Oromoo himachu Shanee ka jedhamu dhaaba hin qabnu hin beeknu maqaa keenya miti suni ammoo yoo unuun himatanii himannaa kanaaf deebbii kenni yoo jette namni kun nama hin beekne akkamiin ajjeesa manni murtii kun walaba ta'ee uummataaf banaa ta'ee ajaja akkaataatti fudhatee fi namarraa fudhatee ibsuudha qaba gaaffiin dhiyaatuufidha qaba poolisiitti himee jedhameetu achumatti hafa yoo ta'e kun hangam amanama mootummaa sobaan ijaarame sobaan jiraatuu fi sobaan hojjetu namni tokko nama hin beekne ajjeesuutti hin deemu nama hin beekne eessatti deemtee akkamiin ajjeesta waan baay'ee nama aarsu fi nama gaddisiisu ammoo hedduun isaa nama kofalchiisallee
jarri kun iyyuu mataa mataa irraati bakka adda addaatti yeroo adda addaatti waan adda addaati kan isaan dubbataa jiran suuta suutadhaan soba sana qindeessaa fi artikuleet gochaa dhufanii ture kanaan bahani malee namoonni isaan jedhan suni eenyufaati eessa turanii eessarraa dhufanii ajaja yoon fudhatanii haala kamiin ajaja fudhatanii kanatu uummati kan inni gaafataa jiru kanatu ifa ta'uu qaba. Ragaan jira taanaan ragaan dhiyaachuudha qaba. Yoo akkasumatti garuu kanuma jechaa oolame irra deddeebi'amee dubbatamee fi soomni sun dhugaa tokkotti jijjiiruu hin danda'u. Garuu ragaa kabiraanis akka jiru raadiyoo sagalee Ameerikaattis dubbatanii jiru. Miidiyaa mootummaatiinis kana ibsanii jiru. Ka bilbila Haacaaluu irraa arganne abbaan akeekkachiis Ajjeechaa isatti ergaa ture ani waboo zoonii lixaati jedhee bilbila isaa maqaa telegiraama isaa maqaa feesbuukii irratti fayyadamuu maqaatti waamus ifa godhee jira. Yoom akka ergame, bilbila kamitti akka ergame, sa'aatii kamitti akka ergame ni beekamaa. Kun kan amma Haacaaluutti dhufetu hin taane utuma kana beekuu ittiin socho'aa turedha kan isaan jedhan. Ragaa kanas ni yaaltu. Kun ragaa miti. Ragaa kana akkasitti qabna jedhan malee gadi ba'ee mana murtii walabaatti qormaata walabaa kan gaggeessanitti hin mul'anne namo beeki. Kanneen akkasii Ajjeechaa biyya kana keessatti adeeman hedduu ragaa harkaa galfanneerra jedha jarri kuni malee ragaan kun namatti agarsiifamee hin beeku. Amma miidiyaa harkaa qaban irratti Haacaaluuf nama doorsise jedhamee isaanii sagalee dhageessisaa jiran tokkotu jira. Ka baay'eetti ajaa'ibu. Haacaaluun sa'aatii hamma kana namni yeroo isa arrabsuuf isa doorsisa waboo lixaati jedhanii kan isaan dhiyeessani deebbii tokkoyyuu hin kennu. Hin dubbatu. Haacaaluun nama duudaa miti nama isa doorsisuu fi isatti beekamu Haacaaluun goota akkamii akka ta'e beektaa waltajjii jarri kuni Ajjeechaa isa barbaadan irratti illee nama bahee dubbatuu fi weelluutii qabsoo bilisummaa Oromoo ol kaase namni kuni nama bilbilaan isa doorsisu callisee dhaggeeffatu hin sodaatu waan kana kan isaan ragaa jedhanii dhiyeessaa jiran ammoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaati ani ka jedhu hundi waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa ta'uu hin danda'u abbaan fe'e bilbila harkaa qaba maqaa barbaade tolfachuu danda'a namatti bilbilee maqaa waraana kanaa waan barbaade jechuu danda'a. Haacaaluu ajjeesuu hin dandeenyu nuti gabaabaaman. Haacaaluun waan nu gargaaruudha qaba. Haacaaluu hundeessa kaleessa nama fayyaa dhaabbatee isaan raasee fayyaa isaarraa waan hin fayyadamnedha. Reeffa isaarraa fayyadamuufidha kana hunda taasisuu jiran. Aangawoonni mootummaa akkuma ajjeefamuun artist Haacaaluu dhagaametti walitti hidhata qaamota sadiitiin akka geggeeffame dubbatanii oneekshanee masriif adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan wayyaane. Masriin dhala gabbayaa danquudhaaf akkasin duba jirtullee akeekani walitti dhufeenyi isiniif masrii gidduu jiru akkasumas immoo isiniif adda bilisummaa uummata Tigraay gidduu jiru maali bumarro? Nuti naannoo laga Abbayyaa irratti akka lammi Abbayyaa hin hidhamne torquuf dhukaasa bannee jirra moo namo kanaa ragaa qabatamaa yoo jiraate nuti eessaa nuti kaa adeemuu jirru. Mirga saba cunqurfame saba Oromoo fi cunqurfamtoota hiree Oromoon qabu qaban fakkaatanii bilisummaa sabaa fi qabsoo gaggeessuutti jirra. Hidha laga Abbayyaa dura dhaabbannees hin jirru naannoo sana irrattis danqaan nuti gaggeessine hin jiru. Hidha laga Abbayyaa waadaa sabaaf galamee guutamuu dadhabametu jira waan ta'ee fi sana karaa ramaqsuu fi ittiin uummata afaan faajjii uumuuf kun taasifame. Masriin immoo gaa amma waan faashinii haaraa taatee har'a himannaa biraa taatee as baatee eenyuyyuu ni beeka. Dadhabame jennaani karaa sanaa amma immoo as qabanii ittiin yeroo bitachuu fi bishaan ni burneetanii bishaan sana guutuu akka hin dandeenye beeku. Ka achii sodaatanii as naannessuun hin danda'amtu. Mootummaa naannoo Tigraay bulchu waliinis yoo ta'e qaamuma impaayera Itoophiyaa keessa kutaa naannoo tokko jirtu Tigraay. Nuti yoo sodaatanii hidhannee jirra bosona jirra seera dhiyeessuu danda'an hin qaban yoo ta'e warri isaan himatanii Masriinis biyya of dandeesse yoo taate Tigraay garuu qaama isaaniiti. Mee sana haa himatanii warra sanatu nu balleessa warra san takkas nu godha yoo jedhanii seeratti haa dhiyeeffatanii gara keenyatti quba qabuuni dadhabina isaanii sana daran mul'isarraa kaafe dhugaa jirtu baasuu fi barbaaduuf hin oolu. Garuu loltoonni adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan wayyaanee Oromiyaa lixaa keessatti si waliin bobba'anii akkasiin gargaaranii lolaa jiran ragaa qabatamaa arganne jechuun mootummaan ammaan durallee dubbatee ture. Isin ejjennoo adda bilisummaa uummata Tigraay akkamitti ilaaltu? Akkamitti fudhattu?
ejjenno PPLF akkamitti ilaaltaani ejjennaan isaanii ejjennaa kaleessaati ejjennaa kan biraa qabu isaan tubbee eega sana ammoo waraanni bilisummaa oromoo uummata oromoo miileena shantamaafi sanaa olii keessaati dargaggoo mirga ofii fi biyya ofii falmachuu danda'utu dhibeetu tigiraa irraa waraana ergifannu jechuuni hangam akka qabsoo bilisummaa oromoo xiqqeessuuf jirru kun tattaafataa jirtuu fi jibbiinsa ishii qabdu agarsiisa malee PPLF kaleessa dhaadiyoo yookaan immoo dhaaba oppidiyoo jedhamu tolchee baatirii godhatee uddee godhatee ittiin oromiyaa seene malee waraana bilisummaa oromoo miti kuyyoomuu nu laallatu. Wanti amma isteet maafiyaan kun akkuma kanaan dura ragaa harkaan qaba harkaan qaba harkaan qaba jecha uummata sobaa garuu ragaa tokkitti illee uummatatti gadi baasee kan uummati itti kuufee ragaan keessan sirrii badiin gara kana jira jedhee murtii kenne gaaf tokkoyyuu arginee hin beeknu. Kunis akkasuma yoo ragaa gahaa waraanni bilisummaa oromoo tigiree waliinii qabsoo qindeeffatee waraanarra jira jedhame gadi baheetu dubbatamuu qaba. Osoo kana qabaatanii halkanii guyyaan ni maraatuyyuu harkaan qaban garuu yoo ta'ellee mootummaa maafiyaa kana keessa ilmaan tigiraay waraana biyyittii ta'anii nu waraanan jiraachuu danda'u. Ajjeefamuu Haacaaluutii booda mormiif okkara uumameen walumaa galatti lubbuun namoota 167 dhabamuu fi qabeenyaaleen hedduun barbadaa'u mootummaan ifa godhee jira. Fakkeenyaaf amboo Jimmaa Arsii Lixaafaa keessatti kana duubaallee akkas hin jirtanidha kan mootummaan akeeku. Kanaaf deebii maalii qabdu? Jarri kun namo ajjeecha adda addaa raawwatanii olitti quba qabuu qofaa miti. Mana isaanii keessatti illee bishaan dhangala'u waraana bilisummaa oromootu harka keessaa qaba jechuun isaanii waan hin oolle. Waraanni bilisummaa oromoo qabsoo karaa isa baasuu gaggeessutti jira. Ummanni oromoo immoo aarii yeroo hedduu dallansuu yeroo hedduu qabuuni artistiin isaa immoo ajjeefamuun fittee yookaanii taatee yeroo gabaabduu isa dammaqsuta irraa kaafee haadhoo qulqullee yeroo dheeraati qaba. Sabni aarii qabu kun ammoo gadda isaa ibsachuuf daandii itti baheera. Maafiyaan kun ammoo itti dhukaasee ajjeeseera. Akkamitti waraanni bilisummaa oromoo kana keessaa harka qabaachuu danda'a? Fakkeenyaaf godina Arsiirraa nama Jamaal Alii jedhamu bulchaan itti fakkaata jettanii kan dubbistantu jira. Namni hidhate tokkoyyuu hin jiru. Oromoon harka duwwaa gadi bahee gadda isaa mul'ifataa ture. Dhukaasa itti banameenidha. Hanga danda'emmoo dhagaatiin ofirraa ittisaa ture. Gidduu sanatti namni miidhame kasabarrattis qiyyaafate miti. Nama hundatu keessatti miidhame kan jedhe. Akkaataa kamiin waraanni bilisummaa oromoo kana duubaa harka qabaa ture kana ibsuu kan isaan irra jiraatu isteet maafiyaa raadarsiin kun. Haasaa keessan ammaan duraa keessatti caasaa keenya Oromiyaa guutuu keessa diriirfannee jirraa Wallaggaa Lixaarraa amma Buraayyuttuu jettanii turtan. Kanaaf caasaan keessan kana kakaasuu kana dudduba jiraachuu danda'a jedhanii kanneen dubbatan jiru. Haasaan keenyi uummata dammaqsa qabsootti galcha mirga isaa akka falmatu taasisa. Uummata dammaqaa roorroo hin sarmamne mirga ofiif falmatu. Ammoo nagaa fi walqixxummaan sabaaf sablammoota biyyattii keessa waliin bahee galu roorroo gabrummaa fi jilbeeffanne akka jiraatudha taasisa malee caasaa nama ajjeesuu fi caasaa biyyattii diiguu hin ijaaru. Oromoon akkasitti wal ijaare jennaan uummanni miiliyoona 50 fi sanaa olii kuni guyya tokkotti biyyattiitti abidda qabsiisuu danda'a. Caasaa badiisaatu ijaarra osoo ta'ee biyyattii kana balleessuun nama dhibu namo caasaa nagaa caasaa dimokiraasii caasaa walqixxummaa caasaa bilisummaa caasaa sabni mirga isaa dhiitamee jiru boortaan irraa fudhatame akka beeffatuu fi ijaaru caasaanii nuti qabnu yoommoo ta'ee caasaan keenyayyuu kana godhee akkaataa kamiini uummata nagaatti immoo isteet maafiyaa raanarsiin kun kan dhukaasuu danda'an kanakaa deebii argachuun irra jiraatu. Namooti hedduun amma hidhaa jirani yoo waraana bilisummaa oromoo caasaa kana diriirsee diniin waan kana raawwate ta'e warri kaanoo maaliif hidhama jire? Akkuma hundumaatti yeroo barbaaddetti isa kanatti kana maxxansitee sanatti maxxansitee naannoo sana keessatti miidiyaa jiru hundumaa cuftee namni ukkaamamee kallattii ati jette irra qofaa malee akka hin sochoone gootee
hunda ukaan dhibee bitu akkaataa kanaan immoo deemuu hin danda'u. Biyyi ittiitu jigeeraa gara jibuusa xumuraa irratti akka deemtu ariifachiisu qofaadha ta'a kun. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii keenya kan hin xumurre kutaa lammataa sagantaa keenya boruu irratti itti deebina. Maqaa Jaalmarroo jedhamuun bal'inaan kan beekaman ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa obbo Kumsaa Dirribaa gaaffiif deebii kanaaf guddaa galatoomsan.